Nagaa keessanii har'ammoo viidiyoo kanaan baayoloojii 2016 kan qorame waliin ilaallaa jechuudha. Gaaffiin jalqabaa akkas jedha. Gaaffii kana jalqaba irratti kan isinitti himuu barbaadu kutaa 9 keessaa kutaa 10 kutaa 12 jedhee adda adda baaseera jechuudha. Hundaafuu gaaffiin jalqabaa kutaa 9ffaa irraa which one of the following statements correctly describes bacteria? Sentensiiwwan yookaan statementiiwwan armaan gadii kana keessaa kan bifa sirrii ta'een baakteeriyaa ibsu isa kamidha? Yeroo kana waa'ee baakteeriyaa beekuu qabna jechuudha. A irratti single celled prokaryotic organismidha nuun jedha. Baakteeriyaan laata fakkeenyaaf bifa kana kan qabudha jennee of fudhannu ta'e jechuudha. Bifa kanaanii kan jirtu yoo taate jechuudha. Baakteeriyaan single cellidha. Tokkoffaa kan beekuu qabnu jechuudha. Single cellidha jechuudha. Inni lammaffaan prokaryoticidha jechuudha. Prokaryoticidha jechuudha. Prokaryoticidha jechuun maal jechuudha? Prokaryotic jechuun seelii bakka lamatti qoonnee ilaalla. Isaanis prokaryotic and eukaryotic jennee. Pro and eukaryoticidha jechuudha. Prokaryotic kan jennu pro jechuun pre jechuudha. Okay? Inni kan biraan immoo asitti euro jechuun immoo true jechuudha. Kanaaf pre inni kun immoo eukaryotic kan jennu immoo asitti laftiin isaaniitiif iyyuu eukaryotic jira. Eukaryotic jiru immoo eukaryotic kan jennu immoo maalidha? Karyoticidha dhiifama. Karyotic kan jennu jechuudha. Karyotic kan jennu immoo it is nucleus jechuudha. Kanaafuu eukaryotic kan jennu kanneen nucleusii qaban jechuudha gabaabumatti. Prokaryotic kan jennu immoo kanneen nucleusiin dhufuudhaan duratti argaman jechuudha. Kanaaf baakteeriyaanis kan nucleusiin dhufuudhaan duratti argame keessaa isa tokkodha jechuudha. Therefore it is what? Prokaryoticidha. Single cellidha jechuudha. Yookaan cell qeenxeedha jechuudha. Okay? Kanaaf iyyuu irratti single celled prokaryotic organism kan jedhu sirriidha jechuudha. The answer is A jechuudha. Inni itti aanu multicellular jedha. Multicellular eukaryotic organismidha. It is not multicellular. Multicellular jechuun seelii baay'ee kan qabu, seel hedduu kan ta'e jechuudha miti. Eukaryoticis miti jechuudha. Kan nucleusii dhugaa qabus miti jechuudha. Kanaaf iyyuu kun deebii ta'uu kanaaf dadhabe jechuudha. Single celledidha. Dhugaadha single celledidha. Garuu it is what? Not eukaryotic. Eukaryotic miti waan ta'eef kunis deebiin ta'u jechuudha. Inni itti aanu multicellular prokaryotic. Prokaryotic jedha dhugaadha. But it is not what? Multicellular miti jechuudha. Kanaaf kunis deebii ta'uu hin danda'u. The answer is A jechuudha. Gaaffiin itti aanu akkas jedha. What is the basic difference between anabolism and catabolism? Anabolism fi catabolism maalidha? Yookaan garaagarummaan gidduu isaanii jiru maalidha nuun jedha. Kanaafuu we have to know what anabolism and catabolism first. Okay? Kanaafuu anabolism maalidha? Anabolism kan jennu kunii fi anabolism and catabolism are what? When we sum up them, lammaan isaanii gaafa walitti hidhaanii jennu maal nuu kennu jechuudha? Meetaboolizimii nuu kennu jechuudha. Meetaboolizimiin walnyaatinsi qaama orgaanizimii yookaan lubbu qabeeyyii tokko keessatti gaggeeffamu kamiyyuu walnyaatinsi keemikaalaa maal jennee waamna? Walnyaatinsi qaama lubbu qabeeyyii keessatti meetaboolizimii jennee waamna jechuudha. Meetaboolizimii kana immoo bakka lamatti qoonnee ilaalla. Inni tokkoffaan wantoota xixiqqoo molekiyuulota xixiqqoo walitti qabamee wanta guddaa tokko kan qopheessudha jechuudha. Keemikaalli keenya keessa keenyatti yookaan keessa orgaanizimii tokko ta'u wantoonni xixiqqoon walitti qabamanii walitti hidhamanii wanta guddaa tokko tolchu. Isa akkasiitiin anaboolizim jennaanii. Okay? Inni lammaffaan qaama keenya keessatti wanti ta'u wantoota nu nyaannu wantoota gurguddaa nu nyaannu immoo adeemsi keemikaalaa gadi caccabsu jiraachuu qaba jechuudha. Adeemsi keemikaalaa wantoota gurguddaa kana gadi caccabsu immoo what we call it wantoota gurguddaa kana fakkeenyaaf gadi caccabsu kun isa kana maal jennee waamna? Kataboolizim jennee waamna. Okay? Kataboolizimidha jechuudha. Okay, kataboolizimii kana yaadachuudhaaf kat kan jettu kana qofa yaadachuu dandeessu. Kat kan jettu kana jechuudha. Kat jechuun muruudha miti. Kanaafuu kataboolizimii keessa katiitu jira jechuudha. Kanaafuu kataboolizimiidha katiidha jechuudha. Jettanii qabattu jechuudha. Kanaafuu kataboolizimiin kaatana wantoota gurguddaa gadi mummuranii gadi caccabsanii jechuudha. Kanaafuu kataboolizimiin walnyaatinsa ta'ee walnyaatinsa wantoota gurguddaa gadi caccabsuudha jechuudha qaama keenya keessatti. Okay?
Inni kan biraa amala maalii qaba? Anaaboolizimiin gaafa walitti qabu jechuun wantoota xixiqqoo gaafa walitti idaa gaafa deemu maal godha? Inerjii fudhata. It absorb energy. Enerjii maal godha? Enerjii xuuxa jechuudha. Okay? Fakkeenya anaaboolizimii fakkeenyaa maal fudhachuu dandeessu? Fakkeenyaa footosinteesii fudhachuu dandeessu. Footosinteesiin maal ijaa godhuudhaaf? Sababa footosinteesiin kaarboon daayoksaayiidhaa fi bishaan fayyadamuu yookaan H2O fayyadamuudhaan kaarboon daayoksaayiidii molekiyulii xiqqoo kunis molekiyulii xixiqqoo kana walitti fiduudhaan maal nuu kenna? Gulukoosii guddaa ta'e nuu kenna jechuudha. Kanaafuu fakkeenya anaaboolizimii isa kanadha. Inerjii ni xuuxa yookaan absorb godha jechuudha karaa biraatiin. Kaataaboolizimiin immoo fakkeenyaa fi qaama keenya keessatti kan ta'u maal ilaaluu dandeenya? Gubama soorataa yookaan rispaayireeshiniin fakkeenya kaataaboolizimiiti jechuudha. Maal godhan immoo inerjii gadhiisa jechuudha. Wanti rispaayireeshinii yookaan gubiinsi soorataa keessa keenya ta'uuf maaliifi? To get energy argachuudhaaf jechuudha kan nuyi kana goonu. Kanaafuu enerjii argachuudhaaf fakkeenyi isaa kaataaboolizimiidha. Kaataaboolizimiin immoo enerjii gadhiisuudha jechuudha jennee mee maal jedha? Kaataaboolizim is condensation jedha jalqaba irratti. Kaataaboolizim condensation jechuun wantoota xixiqqoo walitti qabanii guddisanii kaa'uudha. Kanaafuu kun kaataaboolizimiin condensation yetuun taane anaaboolizimii ta'uu qaba ture kan doona silaa. Okay? Anaaboolizimii ta'uu qaba waan tureef kun hin ta'u jechuudha. Inni kan biraan maal jedhaa? Anabolism is related to respiration. Anabolism respiration walitti dhufaa nuun jedha. No. Anabolism kanneen akka photosynthesis walitti dhufa. While catabolism is to photosynthesis. No. Catabolism gadi kukkutuudha gadi mummuruudha inni. Kanaafuu catabolism eenyu dhufa? Respiration dha jechuudha. And anabolism immoo photosynthesis dha jechuudha. Therefore this is what wrong. Kanaafuu deebii ta'uu hin danda'u jechuudha. Inni kan biraa anabolism is energy absorbing. Anabolism energy kan tutuudha. Yaa fakkeenyaaf photosynthesis fudhachuu dandeenya akkama inni jechuudha. Photosynthesis fudhachuu dandeenya waan ta'eef that energy kan tutuudha jechuudha. Okay? While catabolism is energy releasing, the answer is C ta'a jechuudha. Okay? And catabolism is constructive. No, catabolism constructive dha jechaadha. Constructive dha jechuun kan ijaaruu danda'udha. It is not constructive, it is destructive. Okay? Gadi caccabsa malee maal godha jechuudha? Constructive godha jechuudha. Therefore kunis faallaadha. The answer is C ta'a jechuudha. Inni kan biraan among the following statement one briefly describe the concept of what? Climate change. Climate change yookaan jijjiirama qilleensaa kan nuuf ibsu isa kamidha? A. Radical change of local weather condition jedhamu jenna. A irratti radical change dha guutummaatti jijjiiramuudha. Maaltu local weather condition yookaan haalli qilleensaa naannoo tokko that sustain for less than a year. A jechuun waan jechuudha miti akka Ingilifaatti. Kanaafuu waan yeeriidhaaf yookaan waggaa tokko gadi kan turu haala qilleensaa yookaan jijjiirama haala qilleensaatiin jedha. No. Climate kan jennu yoo xiqqaate waggoota 35 fi isaa ol ta'uu danda'u irra jiraata. Jedhamiti ji'oogiraafii keessatti. Kanaaf iyyuu waggoota 35 fi isaa ol ta'uu qaba jechuudha. Kanaaf waggaa tokko gadi kan jedhu yookaan immoo local weather kan jedhu kun akka inni soba ta'uu godha jechuudha. Therefore kun een deebii ta'uu hin danda'u jechuudha. Inni itti aanu maal nuun jedhaa? Sudden change in average rainfall of a limited area. Tokkoffaa limited area miti. Okay? Inni lammaffaan sudden change miti jijjiirama akka tasaa ta'u miti kun jijjiirama suutaan dhufuudha. Okay? Therefore biinis ta'uu hin danda'u jechuudha. Inni kan biraa gradual change of what atmospheric temperature over a short period of time. Gradual change dha dhugaadha. Garuu it is not short period of time. Okay? Yeroo gabaabaa keessatti kan ta'u miti jechuudha. Inni kan biraan global change in the temperature. Temperature jijjiiramuudha akka addunyaalessaatti. That's kun dhugaadha. Precipitation in the wind condition. Precipitation jechuun haala roobaa keessatti haalli qilleensaa yeroo jijjiiramu jechuudha. Bubbee wantoota garaagaraa yeroo jijjiiramu akka addunyaatti kun maal jechuudha? It is climate change dha jechuudha. Okay? Climate change ta'a jechuudha. Kanaafuu the answer is what? The answer is D ta'a jechuudha. Gaaffiin itti aanu akkas jedha. The ability of carnivores to survive in ecosystem. Carnivores kan jennu isaan kamidha? Carnivores kan jennu kan adamsuudhaan nyaatan jechuudha. Okay? Herbivore jiru miti. Herbivore, carnivore and omnivore jiru jechuudha. Herbivore kan jennu kanneen pilaantii yookaan biqilaa kanneen nyaatanudha. Isaan carnivore jennu kun immoo foon kanneen nyaatanudha jechuudha. Okay? Meat. Isaan foon nyaatan jechuudha jarreen kun jechuudha. Okay? Meat yookaan foon nyaatu jechuudha. Inni kan biraan immoo omnivore. Omnivore kan jennu boos.
Pilaantiis animaalis yookaan pilaantiis foonis kan walitti nyaatanu omniivariidha jechuudha. Kanaafuu kaarniivariin tokko jiraachuudhaa fi wanti inni nyaatu kun maalidha? Baay'ee foonidha jechuudha. Foon nyaachuun adamseeti kan nyaatu miti maal ta'uu qabaadha? Is dependent on the availability of prey. This can be considered as what? Catastrophic factor. Catastrophic jechuun distract wantoota balleessu wantoota dhiibbaa qaban jechuu danda'a. Abiotic jechuun immoo wantoota lubbu maleessa ta'an lubbuu qabeeyyii kan hin taane jechuudha. Okay? Kanaafuu lubbu qabeeyyii miti jechuudha kun kan akka albuudaa fa'i jechuudha. Abiotic yeroo jennu abiotic energy taanaan lubbuu akka inni hin qabne nutti agarsiisa jechuudha. Okay? Kanaafuu kun deebii ta'uu danda'u kunis deebii ta'uu danda'u jechuudha. Deefi kan jennu ammoo kun kan biyyee wajjin wal qabatu soiliidha jechuudha. Kun soilii wajjin wal isaan qabsiisu hin jiru jechuudha. Kaarniivarii kan bioticidha jechuudha kan isaan irratti dipendi ta'an. The answer is D dha jechuudha. Biotic jechuun kanneen organic ta'an yookaan organizmoota irratti kan hundaa'u jechuudha inni kun. Organizmoota irratti kan hundaa'u jechuudha. Okay. This item based on the following pyramid of biomass. Which alternative contain organism that can occupy the above pyramid of biomass from bottom to the top? Bottom irraa hundi irraa kaasee pyramid of biomass kana keessatti pyramidii bakka sadii walitti qoonnee ilaallamte jedhe pyramidii inni jalqabaa kan nambariidha jechuudha yookaan lakkoofsa animaalii achi keessatti argamu sanaa yookaan immoo orgaanizimii achi keessatti argamu sanaati jechuudha dhiifama animaalii miti. Inni kan biraa kan enerjiiti jechuudha akkaataa enerjii isaaniiti inni kan baayomaasiiti jechuudha. Baayomaas kan jennu akkaataa guddina isaaniitiin jechuun fakkeenyaaf pirooduusaroonni yookaan immoo biqiltoonni jechuudha pirooduusarootadha oomishtootadha baayomaasii guddaa qabu jechuudha. Isinii galee kanaafuu jala goru jechuudha batamii irratti baay'inaan kan argaman isaaniidha jechuudha. Kanaafuu fakkeenyaaf asitti giraas nuun jedha kanaafuu giraasiin jala goruu qaba jechuudha. It is real kanaafuu iddoon kun maal ta'uu qaba giraasiidha jechuudha. Giraasii taansee kan maal ta'uu qabu qaba kan giraasii nyaatu ta'uu qaba jechuudha. Yookaan ammoo primary consumer kanneen jennu ta'uu qabu jechuudha. Primary consumer kanaafuu kana keessaa kan primary consumer ta'e yookaan kan marga nyaatu kan jedhanii okay cricketidha moo cricket kan jennu quruphisa jechuudha. Yaa quruphisni marga nyaachuu dandeessi waan ta'eef maybe as dhufuu dandeessi jechuudha. Cricketidha kunis lammaffaarra kan jiru chicken indaaqqoo marga nyaatti indaaqqoo yeroo ta'u tokko yoo argame malee indaaqqoo nagas marga nyaatu. Lizard kan jennu qarcoo jennee waamna naannoo keenyatti taayidoon naannoo biraatti waan jedhamu hin beeku kan mukarra akkas fifiddu sanadha jechuudha. Kanaafuu hundaafuu qorophisa nyaachuu dandeessi yeroo tokko tokko liizardiin kun yookaan qarcoon jechuudha qarcoo jennee waamna. Naannoo keessanitti waan jedhamu hin beeku komentii jalatti naa barreessaa numaayyuu qarcoo namoonni beektan yoo jiraattan. Hayyee liizardiin kun maal nyaatti qorophisa kana nyaatti jechuudha. Kanaafuu iddoo kana maaltu dhufa jechuudha kirikeetii dhufuu qabdi jechuudha. Kirikeetii jechuun qorophisuun kun dhufuu qabdi jechuudha. Inni asirra immoo liizardii dhufti jechuudha. Okay ittaansee irra keessa chiikaniini maal nyaatti liizardii kana argatte nyaanna liizardii kana nyaatti jechuudha. Kanaafuu zaansariis eetaa jechuudha. Gaaffiin itti aanu assume your friend has a blood type that has no antigen. Hiriyaan kan kee tokko blood type yookaan gosa dhiigaa antigenii hin qabne qaba jennee haa fudhannu jedha. On his red blood cell right, but produces antibodies. Antibody A and B oomishaa nuun jedha. Hiriyaan kee kuni loses blood. Dhiiga tuyuu keessaa dhangala yookaan dhiiga dhabe jechuudha mucaan kun. Sababa maalii? Due to car accident dhaaf yookaan sababa balaa konkolaataatiif. If blood transfusion is necessary, mucaa kanaaf dhiiga dabarsuun yookaan immoo dhiiga transform gochuun dhiiga dabarsuufiin nama biraarraa yoo barbaachisaadha ta'e jireenya isaa hambisuudhaaf your friend can receive blood from someone with eenyurraa argachuu danda'a. Gosti dhiigaa isaa kan jalqaba murtaa'uu qaba jechuudha. Kanaafuu dhimma gosa dhiigaa kana beekuu qabna jechuudha. Gosoota dhiigaa meeqatu jiru? Gosoota dhiigaa A kanneen jedhamtu jira, B'tu jira, ABtu jira, inni kan biraa O'tu jira jechuudha. Kanatti ansine antigenii isaaniitii fi antibodii fi acceptor yookaan akkamittiin fudhachuu danda'u eenyutu immoo isaan fudhata yookaan eenyurraa fudhatu kan jedhu waliin ilaalla. Okay antigeniidha inni kan biraan ammoo antibodii isaaniiti tokko isaaniiti jechuudha antibodiidha and inni kan biraa acceptance yookaan eenyurraa fudhatu immoo dhiiga gaafa akka mucaa kanaa rakkoo ta'e jedhee kan biraarraa eenyurraa fudhachuu danda'u kan jedhu waliin ilaalla jechuudha as keessatti jalqaba jechuudha tu gaaficha hojjetin. Hayyee as keessatti antigenii jechuun maal jechuudha? Antigenii jechuun seelii kanatu jirti jennee haa fudhannu. Seeliin kun seelii tokkodha. Seeliin kun antigenii seelii kanaati jechuun waraqaa eenyummaa seelii kanaati jechuudha. Namni biraa yookaan namni tokko kana beekuu qabu kana beekuudhaaf yookaan seelii kana beekuudhaaf eenyummaa seelii kanaa kan agarsiisu antigenii seelii kanaati jechuudha.
Okay, kanaafuu antiijiiniin maal jechuudha? Akka kanatti fudhachuu dandeessu. Wanti biraa qaama kana biraarraa yoo dhufe antiijiinii seelii kanaatiin seelii kana hubachuu kan danda'udha jechuudha. Kanaafuu antiijiiniin kan A irratti akka A ta'u kan godhe A dha jechuudha. A irra jira jechuudha. B irras kan jiru B dha jechuudha. A B irra kan jiru A B dha jechuudha. Okay, O irra garuu homtuu hin jiru. Sinii galee? Kanaafuu as keessatti mucaan kana has no antiijiinii antiijiinii hin qabu kan mucaa kana. Kanaafuu oodha jechuudha. Antiijiinii kan hin qabne oodha waan ta'eef oodha jechuudha. Gosti mucaa kanaa. Gosti gosa dhiigaasaa jechuudha. Inni kan biraa antiiboodii akkamii immoo oomishuudha. Antiiboodii jechuun maal jechuu beekuu qabna jalqaba. Antiiboodii jechuun laala seelii kanatu jirti. Seeliin sun antiijiiniin see Eedha jiru. Antiijiiniin see Eedha yoo ta'e seelii kana fooriin tokko yookaan immoo qaamni alaa tokko yoo itti dhufa ta'e wanta ittiin ofirraa deebistu meeshaan ittiin ofirraa loltu antiibodiidha. Antiibodiidha jechuudha. Antiibodiidha jechuudha. Kanaafuu E'n antiibodii maal jedhamti? B maddisiisti jechuudha. B'dhaan ofirraa deebisti jechuudha. Okay? B'n immoo E'dhaan ofirraa deebisa jechuudha. And A B immoo antiibodii homaatu hin oomishu jechuudha. Sinii galee antiibodii homaatu hin oomishu jechuudha. Oon A fi B qabdi jechuudha. Akka antiibodiitti yookaan ofirraa deebisuudhaaf jechuudha. Accept gochuu kan isaan fudhachuu danda'an. Accept gochuu kan danda'u E'ni A irraa fudhachuu danda'a. B yoo dhufe B asii akka antiibodiitti oomishaara waan ta'eef ofirraa deebisa jechuudha. B fudhachuu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu O qofaadha jechuudha. F O irraa fudhata jechuudha. B immoo inni fudhata B dhaa fi O fudhata. A dhufee jennaan ofirraa deebisa waan ta'eef akka antiibodiitti oomishaara waan ta'eef inni kun. Inni kan biraa A B dha. A B immoo laala antiibodii homaatu hin qabu waan ofirraa deebisu homaatu hin qabu. Antiibodii homaatu hin qabu jechuun A fudhata yoo A dhufe B fudhata yoo B dhufe A B fudhata yoo A B dhufe O illee fudhachuu danda'a jechuudha. Garuu antiibodii A B waan oomishuuf Oon A fudhachuu hin danda'u B fudhachuu hin danda'u. Eenyuun qofaa fudhata? O qofa fudhata jechuudha. Kanaafuu mucaan kun laala called but produce antibody AB dha. AB produce godha O dha jechuudha. Lose by due to cardiac. If blood transfusion is necessary to save his life, your friend can receive blood from someone with what? O qofarraa argachuu danda'a jechuudha namichi kun. Kanaafuu kan inni irraa argatu O dha jechuudha. Blood type O C ta'a jechuudha. Gaaffiin itti aanu akkas jedha. The binomial system of naming developed by Linnaeus comprises. Linnaeus kan made godhe yookaan kan qopheesse jechuudha. Sirni orgaanizmoota moggaasuu comprise jechuun made up jechuudha. Few names maqaawwan lama qaba. Which hierarchical groups are used? Maqaawwan sun warra kara jalaadha. Eenyudha? Maqaalee lama qaba mitiire. Maqaalee lamaan sun kara jalqabaarra orgaanizimii tokko moggaasuudha maqaa lama sana fayyadamna jechuudha. Maqaa sana fayyadamuudhaaf jalqaba maal beekuu qabna? Gaafa akkaataa moggaasa maqaa tokko kingdamii jira orgaanizimii tokkoof jechuudha. Okay? Kingdamii jira. Kana bifa gabaajii gabaabaadhaan akkasiin qabattu numas ni agarsiisa. Himmee akkasiidhaa qabadhaa. Kun qormaata irratti yookaan dhufuun see waan hin oolle waan ta'eef Capicophagus K P C O F G S jettanii qabattu jechuudha. K jechuun akkuma isin jedhe kingdom jechuudha. Kingdom. Kana booda faayilamii ittaanee dhufa jechuudha. Faayilam. Kana booda maaltu ittaana? Kilaasii ittaanee dhufa jechuudha. Kana booda orderii ittaanee dhufa jechuudha. Capicophagusidha waan ta'eef. Order. Kana booda maaltu ittaanee dhufa? Faamiliidha jechuudha. Kana booda maaltu ittaanee dhufa? Jiinesiidha jechuudha. Genus. Okay? Kana booda species ittaanee dhufa jechuudha. Kanaafuu maqaa orgaanizimii tokko moggaasuudhaaf kan nu fayyadamnu warra kara xumuraa kana genus and species the answer is C ta'a jechuudha. Gaaffiin itti aanu akkas jedha. Which one of the following is feature of kingdom Monera? Kingdom Moneraadhaa fi yookaan amala kingdom Monera kan ta'e isa kamidha? Monera kan jennu baakteeriyaadhaan wajjin wal qabata kun ilaala. Yeroo waa'ee Monera qabu baakteeriyaa jechuudha. Okay? Kanaafuu baakteeriyaan amalli isaa kamidha? Feature isaa kan ta'e kamidha jechuudha. It is multicellular? No, never. It is multicellular miti. Unicellular without separated nucleus, mainly autotrophic, reproduced by hypha formation. Kanaafuu there is unicellular jechuudha. Gaaffiin itti aanu akkas. Which one of the following is feature of octopi and squid in phylum
molluskaa. Faayila molluskaa keessatti amalli octopi squid molluskaan amalli isheen qabdu hunda keessaa kan isheen ittiin beekamtu maaliin jechuudha? Intelligentidha. Intelligent jechuun dandeettii yaaduu bareedaa ta'e qaba. Kan itti yaadau maaliin? Kan itti yaadau bitis brainidha jechuudha. Kanaafuu intelligentidha gaafa jennu well developed brainidha jechuudha. Well developed brain jechuudha. The answer is A jechuudha bifa kanaan. Gaaffiin itti aanu akkas jedha. Which one of the following research activity has been conducted? Armor Hansen Research Institute. Armor Hansen Research Institute kan inni geggeessame yookaan qorannoon isaan geggeeffame Armor Hansen Research Institute kan jennu AHR Institute jechuudha. Dhaabbanni kun dhaabbata waa'ee liproosii irratti jechuudha. Liproosii irratti kan qayyabatudha yookaan kan qo'atu jechuudha. Liproosii jechuun qomaatuma yookiin qurxummii kan jennu qaama namaa kan quba harkaan quba miilaa ta'uu danda'a kan kukkutu jechuudha. Dhukkuba baay'ee hamaadha. Dhukkuba kana irratti dhaabbanni hojjechaa ture yookaan dhaabbanni qorannoon kanaan geggeeffame maalidha? Conserving the genus of endemic plants. Endemic plant yookaan biqiltoota biyya keessa jiran conserve gochuudha. Animaalota biqiltoota no. Dhimma liproosiitii jenneerra. Accessing the nutritional states of mothers and the babies no. Access gochuu nutritional state yookaan haala nyaata haadhaa fi ilmoo kana kan jedhudha. That improving crop production no. Developing drugs for what? Leishmaniasis and tuberculosis. Therefore the answer is D ta'a jechuudha. Sababni isaa asitti maal jenneera? Liproosii jenneera. Liproosii irratti haa xiyyeeffatu iyyuu malee booda kanneen akka dhukkuba kana irratti xiyyeeffannaa godhee qorannoo gochuu jalqabu qorichoota garaa garaas barbaaduu jalqabe jechuudha. Qorichoota eenyuu fi leishmaniasiidhaaf tuberkuloosiidhaaf isaan kanaaf qoricha barbaaduu jalqabe jechuudha. Kanaaf zaansariis diitaa jechuudha. Har'aaf asumatti nugaa viidiyoo kana please hiriyoota keessaniif qooda yaada qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Amma viidiyoo biraatiin wal agarrutti nagaan naaf turaa.